Eessa jirta jaalladhi nadhii leenca gammadaa kan du'e qofaa miti jiraasni dhabu'eedha. Hirmii tufachuu baannusi barri si dhabne qaata waraabessi si nyaate maaf yuusuu dide laata. Waa'een kee hibboo ta'ee hibboo deebii hin qabne halkaniif guyyaa yaannee barbaannee deebii dhabne. Guddaaf xiqqaan hiriirree barbaachaaf gallus tarree dhabamuu kan kee malee waan ati taaten barre. Garuu nuti yoon beeknes gaaf shafee fuutee baatu waraana abbaa keetii eboo leenjisoo qare akka dhabamuu maltu ati ni beekta ture. Jireenya mana ho'aa jiraachuu osoo feetu jireenyi lammiin dhabe anaafis jiruun taatu gaaf jettee manaa baatee tarree gootaa hiriirtu. Gaafa sabbata dhiiraan zinnaaraan mudhii hiitu jireenya sobaa caalaa du'a dhugaa filattee afaaniin haqa labsaa harka qawwee qabattee. Yoo mana keetii baatu of duuba osoo laalle kuftee kuffisuuf malee akka duutu nu wallaalle. Lammiin jireenya dhabuun jiruu sitti hadheessee du'a ilmaan Oromootti guggubee silaalessee osoo gadi dhaabbattee fuutee ilmoon dhalchine osoo qabeenya hortee bobbaaftee hin galchine guyyaan ni dhufa jettee ifa arguuf bariitee fedhii lammii kee guutuu fi fedhii dhuunfaa kee miite. Hidhattee haqaaf baatee osoo haqaaf falmattu haqni kee awwaalamee achi buuteen dhabamtu. Garuu dursitee hojii keetiin laphee Oromoo keessatti atuu siidaa dhaabbatte ija duraa dhabamtus yoo takkaa dagatamte. Galmee goototaa irratti seenaan kee katabamee baraa baratti darba maqaan kee kabajame. Soodduun awwaala keetii iddoon jiru dhabamu duris ekeraa malee seenaan awwaalamu. Jabaan yoo dhabamellee seenaan jiraataa edha kanaafuu har'as jirta jaallee nadhii gammadaa.